Gaara biqilaa malee naaf hin laatu. Beektaa miti? Homaa simbooti dhugaara homaa simbooti. Hojiin ati naaf hojjechuu qabdu inni guddaa maal seeti? Akka ishiin na argitu qofa na amansiisitoo naaf xumura. Beekaa maal akka ta'e beekaa? Wanti kun baay'ee rakkisaadha siisiif hin galle beeku. Wanti akkamitti akkasitti hin beekan garuu wanti xiqqoo rakkisaadha. Maal goota sitti fakkaata? Yoo dandeesse qaamaan na agartee akka ishiin na haasofsiistu yoo ta'uu baate mootu akka ishiin bilbilaallee naaf hafteetii na dubbistu naaf godhu. Kuni salphaadha barsiisti dhugaas rabbi. Miti beekaa wanti siin galintu jira barkaana amma maal akka ta'e beekaa. Beekaa akka tanas hin beekan dhugaa rabbiiti. Garuu wanta nasiif gochuu hin dadhabu. Tole galatoon. Bilbilaan. Qaamaan illee yoo si arguu baatti bilbilaan akkasii dubbistu godhuu nan danda'a. Isan barbaadaa miree. Garuu beekaa wanti kun xiqqoo si rakkisuu danda'a beektee wanti jiru siif hin galle waan ta'eef irratti haasa'a. Rakkoon qabu ani ishii yoon argee nan dubbisa. Ati qofti ishiin qaamaan na agartee akka ishiin na dubbistu. Yoo didamee mootu bilbila qofaan akka ishiin na agartu naaf taasisa. Saniin booda mootu waan jiru ani nan xumura rakkoon qabu baara. Anaaf jedhitu. Illee beekaa amma maal akka ta'e beektaa? Na shakkii tureen jira eegan biroo dhaabee amma karaa biroo galuun qaba. Beektaa kaa mala xiyyaa hin beektamoo iyyuu. Isa rakkoon qabu atumti qofti waan jiru naaf amansiisitoo yoo ta'e bilbila yoo diddee tole siin jette qaamaan akka na agartu. Yoo diddee bilbila dhugaan siin jedhameeti namni rakkina koo itti maddu si qofa. Beekaa. Atumti siidha waan kana kan naaf xumuruu danda'u. Nan beeka. Garuu wanti jiru as hin galinii fi rakkoon qabu amma sinaa softu jabaadhu beekaa amma deemuun qaba. Shakkitti galee miti karaa biroo galuu qaba deebi'ee. Beekaa keenya dubbisuu keetti galatu. Dhugaa rabbi ba'aa guddaan irraa. Rakkoon qabu. Reetii koo galatu. Tole baqa. Guyyaa gaarii. Waan jiru immoo kaa siif hin bilbila. Rakkoon qabu. Galatu. Eshi beekaa. Tole karaa nagaa. Eshi guyyaa gaarii. Taman cerah, nomor tu setengah yang jadi kami. Tunggu sebelah ini. Sebelah ini dia. Tiga. Bika amal bi. Wala bertanya. Malu tiga orang aja. Yero juga kau punya kerja sah. Yero mereka setengah sini meti. Kenapa jadi? Meti. Si mereka setengah ni awal kana. Kenapa lebih beda? Malu tiga. Lagi. Meti nadisi. Tiga. Meti. Nadisi meti. Bareedu isii almaaf jedhi dubbisi. Isuma xiqqeetti sana carraa kenniif. Meetii maaliif na dubbisa qofaan bilbilaan dubbisaa maalati? Maaloo meetii almaaf jedhi. Meetii. Ishee xiqqeetti tana qofa. Yeroo beeka. Nagaadha. Kunoo xiyyaa biraan jira. Dubbisi na ol godhee. Hello Tia. Akkam? Naguma? Laal Tia. Dhuguma waan argite san dhugaa miti tole. Shira darratti hojjetamaa jirudha. Tia na hubadhu. Ani jaalladha si dhabuun barbaadu Tia. waan argite san hundaatu immoo si argeetiniin ifaan ifatti sitti himuun nan danda'a. Atis immoo dhugaa jiru narraa hubachuu hin dandeessa Tiyyaa. Dhugaa siin jedha. Tiyyaa ani si dhabee jiraachuu hin danda'u. Tiyyaa
Fuuldurri koo yoo ati jiraatte qofaadha ifa kan ta'u. Tiyya, please, mee si argeetiniin waan jiru hunda sitti hima. Al tokko mee atumti waan jiru hunda narraa hubadhuuti sana booda nan argin. Nan argin sana booda anaafis adabbiidha jechuudha. Wanti kun dhugaa kan ta'u ta'e. Tiyya, please. Tole naa jedhiiti waan jiru hunda ifatti sitti hima. Tiyya, tole naaf jette jirti carraa tokko nan qaba jechuudha. Garuu boontuu dhugaa siin jedha. Badiin irratti hojjettee gatii ni argatta. Bakka itti sin dhiisu. Ana jiruu beekaa salphaa kanatti si'a lammaffaadhaaf booressuu hin dandeessu. Maayini namichi nagaa miti? Rakkoon ati na waliin qabdu maalidha? Rakkoo maali? Jiruu koo jeeqaa jirtu. Ammaan booda laata tarkaanfii takka jiruu kootitti kan dabalamtu bu'eensi keessaa hojjetu. Ati eenyu kan na huutu? Ani boontuudha. Seemiti kan suuraa koo kan duriidhaa waliin taane kan biyyaatti deemu. Ifaana godhaan wannaa isaa suuraa gadaan jiru. Sana irratti immoo bakka hojii koo tuftee jeeqaa kanarraa bahi namni fayyaa qabdu. Jiruu kun boreetiin akkatti har'as jiruu gadi jirta tanaan booda qilleensi galchu. Yoo barbaade akkanatti kan. Namni jiru narraa qaba. Namichi waan godhetan. Polis. Galleettis yaa hojjettu hojii ishii maal taate namichi? Marfoo akka marraa gochuudhaan. Ani kan haasa'aa jirus ishee waliin malee si waliin. Marfoo wajjin kan hundaa'ammaa akka tuffifee ta'uu qabdaare. Dhiisi bakka namichi hojii ishee hojjettu dhiisi bakka. Tole dhiifamu dhiisi bakka. Tiyya, yoo xiqqaate bar bilbila na jalaa kaaftetiin rakkinni anaaf si jidduu jiru kana naan jettee natti immoo qabda. Akkamitti lafaa kaatetiin na cuftu. Walitti dhufeenyi keenya maal bu'aa qabaree rakkina si bira jiru natti himtee waan ani furmaata hin laatiniif rakkina ani bira jiru sitti mee yoo ati furmaata naaf hin laanne maal bu'aa qaba? Bu'aan isaa maalidha mee walitti dhufeenyi jaalalli keenya maal? Sirriin hojjenna. Sirriin hojjenna. Rakkinni hin jiru miti si bira. Waan tokko rakkinni hin jiru. Ani rakkinni hin jiru siin hin jenne si bira yookiin rakkina koo ati argitee jirta yoo ta'e natti himii siin jechaa jira malee ani rakkinni na bira hin jiru guutumaan guutuu siin jedhee tiyyaa. Fixxeetta haasofte. Rakkina jiru arguu barbaadda. Ammas naan lolaa jirta tiyyaa tasgabbaayitii na dubbisi. Keessaa waan baay'ee si gammachiisu qaba si jettee. Rakkinni hin jiru miti si bira. Kunoo maalidha kun? Rakkinni hin jiru naan jedha sanyii. Simiti inna sirra jiru. Kun simiti? Ana miti naan jedhu. Asee kaa akkasuma haasaa olteetti. Kana anaaf si jidduutti kan gufuu ta'e kana rakkinni kana. Tole suuraa kana eenyu sitti fide? Eessaa fuute suuraa kana natti himi? Isa maal si dhibeesi? Inni dirarra jiru si miti? Waan nama biraadha. Tasgabbaa.
akka aarte naaf gara. Garuu mootuu dhugaan jiru kanaa miti. Maal jechuudha? Natti himi. Jechuun? Photoshopidha. Si dhufeera sababii kana jechuudha. Na dhagaye waan siin jedhu na dhagaye tiyyaa. Jechuun dhugaadha. Yuunivarsiitii hiriyaa koo turte. Yeroo sanitti na dhiifteetiniin nama qabeenya qabu wajjin deemtee jirti. Yeroo sanitti baay'ee miidhameen ture. Hanga of ajjeesutti gaheen jira. Dhugaadha. Hiriyoonni koo guutuun seenaa kana ni beeku. Ergasiin booda tiyyaa dhugaan sitti dubartoonni hundinuu tokko jedheetiin murteessee jiru. Garuu ergasii argadhee booda namni hundi tokko akka hin taane mirkaneeffadhee jira. Dhugaa seen jedhate. Kun seenaa dabreedha. Hiriyoonni koo guutuun isaaniitu ni beekan. Yoo barbaadde waarii warraa hubachuu ni dandeessa. Beeka. Maal? Maal na saddeetti baay'ee? Nagaa miti moo? Maalni? Maalni jettaa ati akka waan hin beekne. Beeka. Maalni kun? Intala baaramtuutu. Seenaan jirra uumteetini suuraa durii fuutee dhuftee xiyyaatti kennuudhaan anaaf ishee walitti nu buuftee jirti. Bilis waariyoo. Dhugaa jirutti himi xiyyaatti himi dhugaa jiru. Akkamitti barti? Biyya. Waariyoo. Isi waan tokko naan jedhe. Seenaa inni sitti meenala seenaan biraan. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo yuunivarsiitii turan dhugumaa hiriyaasa turte. Dandeetta miti kana? Kanaan ala seenaan biraa tokko iyyuu hin jiru. Sanuu immoo dhiistee amma maal akka ishee hojjettu iyyuu hin beeku. Iddoo bira dhahee dhugaa. Amma irraa kun maaliif na dhokate atis beektaa turte miti kaleessa maal darbeeka? Maal seenaa darbeeka akka kaafnee wal dalagaa nama oole? Seenaa darbeeka kaafnee wal yaada jibna nama oole? Waariyoo utuu obboleettii kee ta'ee waanii. Naa gala bare. Naa galamnaafis garuu kun seenaa tokko duwwaa jireenya beekaa keessa jirudha kun. Seenaan kanaan alaa tokko hin jiru. Ati waan seenaa kaleessa darbe. Seenaa kaleessa darbeef jettee. Biraakee waan ta'eef. Ati siyaa qotaate. Ati siyaa qotaate. Kanaafuu. Egaa kunis qoosii siyaa qotaate adiitti buuftu gaafa wal maatii dhaabbatan. Miti. Waariyoo iddoo koo bu'ii yaaditu obboleettii kee ta'ee akkasumas akkasitti yaaddaata. Maal jechaa jiran? Noo badhu malee siya tokko. Seenaan kana darbe hin jiru. Seenaan kana hiriyaan isaa tokko kanuma turte kan yuunivarsiitiitti beeku isheen iyyuu gattee deemte mucaa. Birriidhaaf maallaqa jettee. Pilistiyyaa kanuma kana maaliif irra dhaga'an? Kaleessaa eegu wanti ta'e. Barbaachisaa miti ka. Barbaachisaa miti. Har'a kan dhufee jireenya koo beekuu danda'e barbaachisaa miti taana. Maal hojjetana biraa? Kun sirratti hundaa'e. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Pilistiyyaa maaloo dhagayeeti? Maal qaba yoo na hubatte tiyyaa? Si hubachuu hin danda'u. Atis sanuu. Amma irratti arroo lagarree naafati. Utuu kana beektu miti atis calmatte guyyaa guyyaatti jahoo kan ilaalaa turte. Nun fayyadu. Amma seenaa kana isa kaasanii jireenya irraatiin jiraachuu hin danda'ama? Danda'amu miti? Achi deemnee jiraanna duubatti. Isa miti. Wal dhaggeeffadhu. Amma achi deemnee jiraachuu hin dandeenye duubatti. Namni kan biraa dhufaa. Wanti nuuf hin jiru. Ani kun waadaan si gala. Ani ofii kootu waadaan si gala. Innis waadaan si gala. Maaliif hin beekan? Seenaa biraa kan nuuf hin jiru eessa dhufu? Hin jiru. Seenaa Tiyyaa waadaa siif hin gala. Isatti natti naasee. Ana wajjin naasee natti. Atis fayyaa ta'e. Amma irratti kan dhalaste taa'u kan fayyaa ta'e atis. Boorimoo waan kana caalutu dhufa. Maal qabu waan dhageessee galu? Tiyyaa. Seenaan kana alalaan jiru jedhe bare. Maal tiyyaa? Dhugaadha. Waan inni siin jedhu hundi isaatu dhugaadha. Ammaan booda seenaan si dhokate kan duuba koo jiru tokkollee hin jiru. Anis kanuma beeka. Bariyaa wajjin namni guddaa miti. Seenaa biraan hin qabu mucaan kun. Erga intala kanaatii booda immoo si qofa jaallate deebi'e. Erga intala kana dhiisee qofa si qofa jaallate deebi'e. Tiyyaa. Akkam gogooniin ooltaa? Kuni seenaa gadhee waan ta'eef yaadachuu waan hin barbaanneef kanan sitti himin malee si dhoksitiniin eenyummaa adda ta'e kan hin qabu hin jiru.
Tiyya, please na amaniiti. Jireenya keenya ittaafu. Kanaan duras waan baay'ee haasofne waan baay'ee si gaafadhe seenaa tokko akka hin qabne natti himte kan hin seenaa biraa argaa jiru. Ammas natti himte bor kan biraa yoon arge maalin ta'ani anaaf yaaddooti. Hin agartu. Tiyya hin agartu kana booda. Yaaddu'a koo hin agartu waan ta'u kana booda. Kana amani fudhatu. Please tiyya. Innis anis seenaa biraan beeku. Miti? Wanti nu sitti himnee miti kana caala maal si godhu? Ammaan booda waadaa siifan gala tole naa jedhiiti. Ani waadaa siifan gala. Waadaa siifan gala ammaan booda seenaa tokko kan dhokate hin argan. Please tiyya. Carraa takkitti naaf kennu. Hin beekaan akka tokko waan biraa fidde natti himte. Hin jiru humuu hin jiru tiyya. Kun seenaa kun isa jalqabaa na cabseedha. Seenaa isa jalqabaa na cabse kan ammoo seenaan moo'e. Gaafas argadhin seenaa kana keessaa beekiyya. Jiru kana yookiin dubartii biraa wajjin jiruun jalqabu jedhee murteessee hin ture. Ergansi argadhee boodammuutu abdii nuradhatiyya. Liis na amaniiti. Wanni jiru kanuma hariiroo sitti himee jira. Mucaan kun keessi ergatti booda kan inni. Sanuma dura iyyuu waan jaalalaa hundee guutuu ergan tana kanaa booda. Immuma jaalala anu gorsiisee beeka. Sana booda kan inni si jaallate. Amma morka keenyatti uffata lammaffaan miidhii mucaa kana. Lammaffaan miidhii naa kana booda miidhamu mucaa kun. Maalin si amanaa? Siif hin kakadha. Ammaan booda seenaa tokko na duubatti hin argitu tiyya. Immuma isaa jaalala keessi jira manuma miti. Ammaan booda seenaa akkana na duubatti agarte umrii kee guutuu natti hin araaraminis na wajjinis hin jiru. Kun isa dhumaa dhala. Si biratti itti mammaa si dhagee waan Anis kun carraasa dhumaa kana booda waan amma kana gomti waan xiqqoo ishee irratti darbuu hin danda'u beeka. Isa dhumaan sitti malaamu. Amma na raartu qaba. Na raartu qaba. Yaadina fudhachiisa. Na amana siin ala jiraachuu hin danda'u. Kai. Tiyya. Kai. Na Kai dubbisi wal bisa. na xaraaramte. Maadhaaf yeroo dhumaadhaaf kan si iseen jiru. Dhugaa jira waan irraa deebiin. waan tokko jiru. Kun lamaan tokko maal? Tiyya. Ammaan booda seenaa kana argitu. Dhugaa. Ammaan booda seenaa kana argitu. Siif kakadhee jira. Si garuu siinis. Dhumaa si jechaadha siif innis ni siif. Maaliif godhe? Utuu beektu amma irratti natti muuduu si godheef siif innis. Waan darbe maal godhe beetani kaa? Maal fayyadame? Seenaa darbeedha. Kun nagaa mana dhabe dhowwata miti fida. Wanti darbe nagaa mana dhowwata malee wanta tokko hin ta'u. Kana booda wanti darbe tokko hin jiru. Amma asaanii isaa waa fayyadame. Maalis waan gosu.